Inni kun hin argu hin? Lakkisaa maal? Maal kanatu hin argu. Kanaan ilaalaan jira akka. Warra numti Addis Ababaa deemtan maal haadha keessanii duuriyyee obsaaf sintuu raatota haadha keessanii. Qottiin qorrannaa. Lammiin koo ta'uu qabu dirree tapha siyaasaa. Walitti kan darbattanii kubbaa. Waan jibbisiisaa. Du'a namaa daldala gootan. Du'a uummataa daldala gootan. Duri basma aam jennee seexana ifanna. Amma basma aam jennee seexana simanna. Arra reaction video ajaa'ibaatiin deebi'een jira. Egaa viidiyoo darbee gaaffiin gaafadhee ture. Gaaffiin gaafadhe sanaa namni tokko zero comment. Namni tokko hin deebisne. Why? I don't know, man. Jirraa Family irratti hirmaadhaa. Ammas badhaasa qabaa. Gaaffichi kunuu akkas jedha. Gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I Gaaffii kana namni deebisee dhugaa rabbiitii badhaasa qabaa irratti hirmaadhaa. Gara viidiyoo keenyaa otoo hin deebiniin dura fuula kanaaf yookiin mana kanaaf haaraa yoo taatan channelii kana subscribe gochuun Jirraa Familytti dabalami. Viidiyoo kana like godhi, namoota baay'ee bira akka ga'uu fi siif salphaadha. Suma tokko tokko ta'a. Anaaf immoo viidiyoon kun namoota baay'ee bira akka ga'u godha waan ta'eef namni tokko utuu hin hafin viidiyoo kana like gochuun na jabeessaan isiniin jedha. Gara viidiyoo. Baga roobe, har'a bokkaan har'a. Handi baga roobe moo baga roobe? Baga roobe. Isa iyyuu moo yaaddeettaa? Wayitii herrega roobe. Herrega maatii qabnee? Amma herrega qaba. Baga roobe dhugaa. Subjectii herregaatti. Sa'aatii tokko faatu roobe. Sa'aatii 2 iyyuu roobuu herrega feennaa. Inni bee maa gammadda? Inni bee, inni bee. Inni bee maa gammadda? Puu! Puu! Barsiisaa maatii. Maal kun astamaariin akkasii? Maal kun? Ayi barsiisaa maatii. Maal kun? Garama namaa laa ta'u maaltu? Ilaali, ilaali, bokkaa akkasii keessa dhufaa nami. Hojii manaa hin gaddaa hojjettee? Hin hojjenne waan tokko. Isaaf hin gammadaarani ani. Anis hin hojjenne. Rooba akkasii keessa dhufaa maal kun? Bakakkaa mallee hin sodaatu. Ijoollee, hey! Bena, bena, kilaasii seenaa. Seennu seera nu jedhaara. Kilaasa jala gallu. Seenaa kilaasii, dafa, dafa. Doomi nama doomi. Beekumsi kee namatti hin qabatu. Ayi barsiisaa herrega. Fiigii bokkaa keessa. Dhiifama godhaa. Dur namni haafaaf baalaaf ka'ee araara kadhata, waaqatti iyyata. Dur namni jibbisaa bunan darbu, walitti mufatees gabaa waliin sarbu. Dur namni waan qabu siif qooda, dhabus liqii kenna. Dur gadda ollaa gaddaniiti ji'a taa'u, maasaa isaas qotanii fi gumbii kaa'u. Dur namni nama safeeffata, waaqan qalbeeffata. Dur namni bineensa madaqsuuf namoomaan simata. Amma garuu bineensa dorgomee binooma himata. Dur wanta safuuf qalbii cabna, nagaa dhabna. Of ifanna, of jifanna. Amma garuu hin qaroomne ta'ee, Ni carroomne ta'ee. hin binoofne ta'ee, Ni cabboofne ta'ee. wanti duriif wanti ammaa bitaa nama gala. Inumaa amma nuti seexanoomne, seexanni namoome. Garumaaf. Duri basma'aam jennee seexana ifanna. Amma basma'aam jennee seexana simanna. Amma ni jaanjofne, ni adoonne, ni raatofne, ofuu oonne. Tarii akka macaafaatti. Akka quraanaatti. Waaqatti darbinee uumamuu sarbinee. Tarii daangaa amminaa kanatti dammaquu dadhabnee. Hongeen yoo baay'atu, lolaan yoo nu nyaatu. Lafti yoo kirkiru, rakkoon nu gidiru, dammaquu dadhabnee waaqarraa achi maqnee. Immoo akkuma jedhamu bara dhumaa ga'e, harree waaqaa ka'e. Ani hin beeku. Garuu daangaan hamminaa kun dhaloota gaaga'e. Hin dandeessu. W walaloo. Dhugaa rabbi. Wow. Ajaa'iba dhugaa rabbi. Ajaa'iba. Warra numti Addis Ababaa deemtan maal haadha keessanii duuriyyee obsaaf sintuu raatota haadha keessanii baadiyyaa garaa garaa irraa dhuftanii baadiyyaa irraa deemtanii dhuftanii fooqii midhaaminii fayyajjanii as laaltu achi laaltu baay'ee laaltu fooqii laaliin fayyajjee zimmettee fooqii laaliin zimmette akka raadaatti istaayilii ani hin deemtu. Ofin saamsin zimmette maas isaa manam duuriyyeen na saameeta duuriyyee maaltu jira ofii keetii isa fayyajjee deemte gamoo garaa garaa isa zimmettee laaltuuf kanaaf duuriyyeen si saama malee maali maala yaa ta'uuf si saama. Eshi har'a akka haftee fayyajjeen deemin baadiyyaa garaa garaa irraa dhuftee Addis Ababaatti hin saamame silkiin irraa fudhatanii. Jettee akkanumaan afaan hin banne. Dimmee እንደዚህ fataa akka raadaatti yoo deemte namni tokko namni si beeku hin jiru ishii. Achi keessa deemtee fooqitti fayyada gamoo laalta waan laalta kanarra gaa inni maal hojja ture achi keessa inni Finfinnee keessa Addis Ababaa keessa inni rambaa jedhee cicciisu maalaa nyaatu maalaa hojjetu. Isaan jiraata kaa inni ishii raatu gowwaarraa moonyota garaa garaarraa isaan guura ishii. Galatooma. Eedallee dhufeensi dubbisa jedhee yaadee ture. Hin dandeenye, bilbilli kee boona. Baay'ee si miidhani amma. Maaliinistuu baadiyyaatti ani fi sooreen boqqolloo kana tumaa turre duraaniin mooyyeetti gadi naqne. Isa gamaa gamana dhaabanne qabne. Isa goonu sana isa yaadadhe isa na yaadachiisanii mooyyee keessa na kaa'anii na tuman jettu malee nistuu koo nama nagaatu na reeben jettan tokko gaafa na godhu tokko immoo harka jiifata natti fakkaata. Irra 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 maal of beeka. Baay'ee ma miidhamte kan mara. Dhiisi namitti. Innis tu dhiisaa fa. Madaa kootti buutanii waan biraan nan dubbachiisina. Iji keenya kunis hin argu kam? Inni kam? Inni kun hin argu hin? Lakkisaa maal? Maal kanatu hin argu. Kanaan ilaalaan jira akka kishaafaatti kaadheeni kanaan ilaala. Hin reebamtanii isinis sammuu isin reebanii. Gootamee goota jaarraa 21ffaatti jaalalaaf gatii baase. Haadha manaa hambisuuf du'e. Haa ta'u, wanta ati goote gaariidhaan kan hin jedhu, maallaqa kanaa fudhatanii erga ishee harkaa baafte dhiisuu sirra ture. Maal maali isin abaluu isaa hin barreem isin nama kana dudduuba jiru. Mee inni ta'uti maallaqi kuni akkasittiin nagaama si bira buluunsaa waan tokko. Jaarsa immoo waameera dhufaa jiru. Mee warra akkas godhe yoo waan hubatte qabdaa? Maali? Ma eessaa argita si ajjeesanoo? Imimmaan inni kun naan boo'uun istiraaktarii ija tokkoon hin boo'u jedheen dhiisa malee waan nama boossisuudha. Maali gamtaa akkana godha? Gamtaa akkana godha. What a generation. Gamtaa isa kam? Gamtaa keenya ka ijo inni gaarii ma yaadeetu inistuu koo qarshii cidhaa kana maatii masheetu sponsor isin godhuu qabuu naan jedhe. Isa fideetu jara kan akkas godhaa, warri eegdonni isaa immoo maal beeku ree kana? Gamtaa wajjin ani wal cicciniinaayyuu wajjinan jiraadha. Harree wal dhiittee fi ilkaan wal irraa hin cabsitu jedhan. Kunoo walirraa cabsite kam? Si cabsite kaa kunoo. Si dhiitte kaa kunoo amma gamtaan ija si keessaa baasis caccabsi. Kanatu fuudha. Kanatti heerumti amma tiyyaa. Isa miti. Reeffatte heerumti. Eegduu isaatu xiqqooma akkas afaan keessa wal baanee akkasuma aluma tokko isaa akkas qoqophaa'uun argee achii booddee kunoo isa yeroo kana natti ka'anan of baree yeroo kana natti ka'an harka kee ol qabi yeroo jedhanan dhaga'e. Erko. Hin duutaa mati mucaa kana. Dhiisi, mucaa kana si ajjeeftii jedhee sitti meen dadhabe. Dhimma du'aa keetu deemee fuudha. Na wareegama. Biyyaa koo Wareegama. irrattan du'a. Gamtaaf tiyyaan lama ta'anii si ajjeesuun mari'achuu danda'u, ani hin beeku isa kana. Isaas. Isaas. Inni nufan fakkaata. Adara waan tokko akka hin dubbanne gootummaadhaan nan dhufe akka hin dubbanne waan Haa ajjeeftee dhufte. Dhiisaa. What a generation. Erkoo W baqa funaana. Lammiin koo ta'uun qabu dirree tapha siyaasaa. Walitti kan darbattanii kubbaa miti rasaasaa. Lammiin koo ta'uun qabu dirree tapha siyaasaa. Lammiin kubbaa miti rasaasaa. Waan jibbisiisaa. Argitee daldala wayii gootan sii galee du'a namaa daldala gootan. Du'a uummataa daldala gootan. Namoonni baay'ee sagalee taanaaf jedhanii bakka sagalee kan isaan ta'anii likeiin viewdhaaf malee dhugaa dubbachuudhaaf quuqama ofii isaanii irraa kan ka'e namni sagalee ta'u nama muraasa. Dhugaa dubbachuudhaaf. Gadduu hin dandeessan, gaddituu miti. Sagalee ta'uus hin dandeessa. Garuu likeiidhaaf jedhamee viewdhaaf jedhamee godhamuu hin qabu. Egaa viidiyoo har'aaf qabadhee dhufe kanan gammaa daawwattan turre jirra family. Viidiyoo kanatti kan gammaddan hiriyoota keessaniif namoota beektaniif share gochuu hin dagatinaa. Viidiyoo biraan immoo hanga deebinee wal arginutti. Peace out!